Nagaan araarriif jaalalli waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii galata waaqayyoo an obboleettiin keessan nagaadha. Isa nagaa nuuf kenne nagaatti nu eege gooftaa keenyaaf galanni haa ta'u. Gooftaan hunduma keessan haa eebbisu eebbifamaa. Har'a waan haaraadhaan isinii dhufeen jira. Inni kunis maalidha yoo jettan walaloo shamarran biyya Arabaa keessa jiraniif kan barreeffame jechuudha. Walaloo kana hundi keessaniyyuu shamarran biyya Arabaa keessa jirtan hiriyoota keessaniif sheerii godhaan isiniin jedha. Walaloo kanarratti yoo na jabeessitan kan itti aanuun jabeessee isinii dhufuu nan danda'a jechuudha. Walaloo kana akka dhaggeeffattan abdii guddaadhaan qaba jechuudha. Otoo gara walaloo kanaatti hin darbiin subscribe gochuun maatii naa ta'uu hin dagatinaadha. Akkuma beektan YouTube chaanaliin kun haaraa kan dhiyoo yeroo gabaabaa keessa kan baname jechuudha. Kanaafuu maatii hin qabu jechuudha. Egaa namni afaan Oromoo dhaga'uu fi dubbatu immoo baay'eedha jechuudha. Kana keessatti immoo anis obboleettii keessanii na jajjabeessuu hin dagatinaan isiniin jechuu jaalladha. Yaada qabdan koomentii jalatti naa barreessaa. Gaaffis yoo ta'e gorsas yoo ta'e jechuudha. Yoo gaaffii na gaafattani hamma waaqayyo na gargaaree isan beekurraa isinii deebisuudhaaf yaaliin taasisa jechuudha. Yoommoo deebii isinii kennuudhaa dadhabes immoo isinirraa barachuuf fedhii guddaan qabaa jechuudha. Kanaaf kana keessaa gaaffis yoo ta'e deebis yoo ta'e lamaansaayyuu ni dandeessuun isiniin jechuu jaalladha. Inni kan biraa laayikii keessaniinis na bukkee dhaabbadhaadha. Kanaatiif akkasumas immoo diraamaa dhalakoo kan jedhu inni kunis shamarran biyya Arabaa keessa kan jiran kan inni ilaallatu jechuudha. Kanaaf diraamaa dhalakoo kan jedhu kana jajjabeessaan isiniin jedha. Yoo waaqayyo na gargaare yeroo gabaabduu keessattis immoo isinii dhufuudhaaf abdii guddaa nan qaba jechuudha. Kanaatiif diraamaa dhalakoo kanallee jajjabeessaan isiniin jedha. Yoo isin jajjabeessitan immoo diraamaa barnoota gurguddaa irraatii barachuu dandeenyuunillee isinii dhufuu nan danda'a jechuudha. Garuu hanga ammaatiitti laayikiin isin jiru, sabskraayibiin isin jiru. Baay'ee milee nama buusa jechuudha. Kanaaf isin immoo na jajjabeessuu hin dagatinaan isiniin jechuu jaalladha. Gooftaan isin haa eebbisu eebbifamaa. Walaloo kana wal wajjin dhaggeeffanna jechuudha. Walaloon kun kan shamarran biyya Arabaa hunduma keenyaaf jechuudha. Isiniin duwwaatoo hin ta'in anis keessan jira jechuudha. Kanaatiif walaloo kana wal wajjin dhaggeeffannaa. Ofii immoo dhaggeeffattanii caalin jedhiinaa hiriyoota keessaniif sheer gochuus immoo hin dagatinaan isiniin jedha. Gooftaan hunduma keessan haa eebbisu eebbifama. Mata dureen walaloo kootii akkas kan jedhu jechuudha. Dandeessuu fi baattuu kan jedhudha jechuudha. Dandeessuu fi baattuu kan jedhudha. Walaloon kun gabaabaadha. Yeroo gabaabduutti immoo yoo isin jajjabeessitan dheeressee isiniif dhiyaachuu nan danda'a jechuudha. Kanaaf inni kun immoo haamilee keessan irra dhaabadhee haamilee godhadhee yoo isin haamilee naa laattan haamilee godhadhee isin gidduutti walaloo kana jajjabaachuun nan danda'a. Kanaaf laayikii keessanii fi koomentii keessanii sabskraayibii keessanii na bukkee dhaabadhaan isiniin jechuu jaalladha. Kanaaf walaloo kana waliin itti fufnee dhaggeeffannaa jechuudha. Dandeessuu fi baattuu yaa ciniinnattuu koo, dandeessuu fi baattuu yaa ciniinnattuu koo, hunduma obsitee yaa jajjabaattuu koo, hunduma obsitee yaa jajjabaattuu koo. Kaayyoo galmaan ga'uuf hundumayyuu baattee otoo hin dadhabin jechas dandamattee. Kaayyoo galmaan ga'uuf hundumayyuu baattee otoo hin dadhabin jechas dandamattee. Otoo hin dadhabin jechas dandamattee. Of jijjiiruuf jettee wanta meeqa baattee otuma obsituus tabba meeqa baate. Of jijjiiruuf jettee wanta meeqa baattee otuma obsituus tabba meeqa baate. Otuma obsituus tabba meeqa baate. Dhaloota baay'eetiif riqaa ce'umsaa taate. Dhaloota baay'eetiif riqaa ce'umsaa taate. Dhaloota baay'eetiif riqaa ce'umsaa taate. Rakkina kee dhoksaa wanta meeqa baachaa otoo ifatamtuu nagaadhaan hojjechaa. Rakkina kee dhoksaa wanta meeqa baachaa otoo ifatamtuus nagaadhaan hojjechaa. Yaa jajjabaattuu koo maalumatu jecha akkamii sumaan ibsaa. Yaa jajjabaattuu koo maalumatu jecha akkamiitu sumaan ibsaa. Beela'ee hin jettu tarii immoo dheeboddee hunduma isaayyuu. Beela'ee hin jettu tarii immoo dheeboddee hunduma isaayyuu kaayyoo galmaan ga'uuf kan hundumaa baattee. Kaayyoo galmaan ga'uuf kan hundumaa baattee. Yaa jajjabaattuu koo jajjabee akka dhiiraa. Yaa jajjabaattuu koo jajjabee akka dhiiraa. Kaayyoo
Yaa jajjabaattuu koo jajjabee kadhiiraa lagamee qaceetee gaafa biyyaa baate of jijjiiruuf jettees wanta meeqa taate. Yaa jajjabaattuu koo jajjabee kadhiiraa lagamee qaceetee gaafa biyyaa baate of jijjiiruuf jettee wanta meeqa taate. Of jijjiiruuf jettee wanta meeqa taate. Of jijjiiruuf jettee wanta meeqa taate. Madaa kee dubbachuun baay'ee na rakkisa haa ta'uutii garuu xinnaa guddaan jettu hundumaaf ajajamaa. Isuma keessattuu meeqa daddarbamaa rakkoo kee hundumaaf rabbitti gungumaa. Isuma keessattuu meeqa daddarbamaa rakkoo kee hundumaaf rabbitti gungumaa. Rakkoo kee hundumaaf rabbitti gungumaa. Innoo si argeera ayizoon darbama. Innoo si argeera ayizoon hin darbama. Jabaadhu jajjabee koo goota onnee sibiilaa. Jabaadhu jajjabee koo goota onnee sibiilaa. Jabaadhu jajjabee koo goota onnee sibiilaa. Jedhanii yoo si faarsanii maali maaltu sitti irrataa? Jedhanii yoo si faarsan maali maaltu sitti irrataa? Seenaan sin dagatu dhugaa isaa yaadatu. Dhugaa rirmin nyaanne dhugaa kyaa yaadatu. Dhugaa rirmin nyaanne dhugaa kyaa yaadatu. Dhugaa rirmin nyaanne dhugaa kyaa yaadatu. Walaloon koo asumarratti dhaabbata jechuudha. Kanaatiif yoo isin na jajjabeessitan immoo akkuma duran isiniif waadaa galee sabiskiraayibii keessanii fi akkasumas immoo laayikii koomentii keessanii yoo isin na jajjabeessitan dheeressee isin gidduutti irratti qophaa'ee dhufuu hin danda'a. Kanaaf na jajjabeessuu hin dagatinaan isiniin jedha. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Lafa jirtanitti jajjabaadhaadha. Akkasuma shamarran biyya Arabaa keessa jirtanii hundumti keessaniyyuu walaloo kana wal biraan ga'an isiniin jedha. Gooftaan isin haa eebbisu, eebbifama.